Hawaasiin lollee si gorfachuu malee shuruuruu jecha si tajaajile si tajaajile yaa jaalallee. Hordoftoota fi hordoftoota qaalii akkam jirtan fayyaa keessa hin egaa. Arraan tana wallistoota gaggaarii tokko duraan dursee isaan wal barra akka Nagee fayyaadha. fayyaa alhamdulillah. Mirkana Gaarii wallahi. nagaa. Dursee wal barra eenyu isin jaan ammoo wal barnaafati. Anis artist Umar Ziyaan naan jaan Artisti Umar Ziyaad jiraataa fi dhalataa magaalaa Diree Dhawaati. Magaalaa Diree Dhawaati. Eessalleetti isin fageessu? Dursee Lakki hawaasa keessa na wajjin fageessi beekta. lakki. Ayyee. Gamasii wayii agartaa na fageessi. Gamasitti waa argaa. Ami hawaasa wajjin wal baratu kisha. Ayyee hordoftoota keenya jirra jirtu isiniin jeetiin jira. Hundi keessanuu warri qilleensarraa na daawwachaa jirtanii fi nu daawwachaa jirtan baga rabbiin waliin nu fide gurbaan keenya kun obboleessi keenya xiqqaan kun amna dheertuu karaa fagoorraa deemaa ziyaaraadhaaf magaalaa tanatti nu dhufuudhaaf isallee maqaa daawwattoota keenyaatiin nin galatoonfadha. Akkasumatti bikkitti argamnu kunillee mana gartee hangafticha keenya artist Ahmad Ibroosheeti. Kanaafuu gaasumaaniin irraa bu'a haasawni kasaati gaafii isaatitti aansineeti walitti deebinaa nagaan nuuf tura. Asumaanuu mee sirba hanga irraa takka nuu jee. Sirba hanga irraa takka irraa. Bareeda sirbiniin duratti beekame sirba Sibiyoo. kan namni irratti hin beeku sirba jedhu maali maali Maarree. badiinti ya maali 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 badiinti ya maali hawaasiin lollee si gorfachuu malee. Shuruuruu jecha si tajaajile si tajaajile yaa jaalallee jaa kana gaa sirbi Lama fageenyi ta'eetiin si kaayiroo keessatti kilibbii sana dalagu si bakka adda dalagu si arge. Hedduu galatoo Dhugamoo. waan bareedaadha. Ayyee. Akkasumatti biyyoota ollaa kana keessa moo kaayiroo keessa moo Keeniyaa moo karaa kaayirootti? Ani teessumtiti yeroo dheeraadhaaf Suudi Arabiyaa Jibuutii kana kanaan jiraadhe biyyoota biraa gaa biyyoota Arabaa kana keessa biyyoota adda addaa jiraadhu sanii achillee gama biyyoota muraasa ati baheetiin jira garuu guddinaan kan hin taa'ee biyya Suudi Arabiyaati. Suudi Arabiyaadha. Kanaafuu afaan Arabaa taphattan. Afaan Arabaa boo kiyyumaami. Kana irraa warra Suudii jirtan gaarii. Asumaanuu sirba san malee akka biraa kan hin dalayde. Bareeda ni jira. Sirba akkuma bohaartiitti sirba san maaliif jennaan beektaa amma inni illee nama Ibrooshe nama walaleessaa illeedha nama sagaleenis sirbu. Sirri. Waa'een walaloon taate ni beekaa jechuuf hin hangana kaase. Sirri. Hiriyoota kiyyarraa jireenya shifarraa fi leencoo Abdishakuuriin na hojii ture. Ani gizee sanii walaleessa jedhee hin yaadne beektaa. Iyyaan yeroo sanitti. Isaanuma bohaarsuuf akkanuma walitti sassaabna gaafa san hoteela keessa waliin jiraanna hoteela Di Afriik jaan karaa naannoo Meeksikoo kana. Sanumaan galgala waa'ee haadha tiyyaa tana hedduun seenaa isiitiif kana kana sammuu keessa na deddeema. Sanumaan jechoota gartee muraasa isaaniin bohaarsuuf je'ee fi aboo wanni kun dubbiin tun dubbii jajjabduudha sirba bareedaadha ganama Sirba jajjabduu. deemtee wanni jedhee dirqiidhaan istiidiyoo na geessan. Gaafa sana. Giddii daanyeetitu sirba sanillee dalagee sirbi san wanni ja'a haadha too harmee too haadha too ayyoo too haadha too guddishaa yaatan na dhalte foon ijoollummaa keetii narratti fixatte laangee fi qarsaa watar hunda deemte anumaa guddisuuf ayyoon dararamte abshir yaa haadha too anaatu siif jira hangaanan siif jiru hin yaaddawinarraa abshir yaa haadha too anaatu siif jira hangaanan siif jiru hin yaaddawinarraa haadha too harmee too jaa kanaafuu saniiniin walaloo eegale ani ifumaafu. Maashaallah. Wallahi sagalee ajaa'ibaa qabda maashaallah. Amma duba artii keessaa baate moo artii keessuma jirta moo sirbaan sagalee keessa hin agarre qilleensa irratti waamu takka waan. Kun gaafii bareedaadha. Hojiin artiidhaa tun beektaa niin dhiisee yoo keessa nama dhiiftuu janga warri na duraa jecha warri na duraa jeesan marraan deebi'a. Abbaa amma dura shafaadhaa isa dura. Maaliif jennaan dhuguma maaliif seete jechi kana malee waan hin jirreef silaa ka biraa uummadhee niin dubbadha. Jechumaatu kana malee hin jirre niin dhiisee yoo ta'e sin dhiiftu. Dhiisu si deddeebiti. Hojiin artiidhaa tun ammaas uumamaanii hojii artiidhaa tana kara lamaan itti seenta beektaa. Takka hawwii fedhiitu jira lamada ammoo yookaan roorroo saba keetii yookaan roorroo gartee biyya Waatu teetii si irratti gaggeeffamtuutu itti si dirqa isaan itti dirqamtee seenta. Irra hedduu isii ammoo jaalala hawwiidhaan seenta yookaan jaalattee dhabuu Dhabdee dhabdee. Yookaan jaalattee dhabuunis gartee ni jiraami. Wanni ati ittiin gungumtee gartee hijaate yookaan ammoo gartee haaluu ittiin baatu, quuqama kee ittiin baatu artiidha beektaa. Kana yoo rabbi sii kanne addunyaa biraan gahatta si galee. Rakkoo ta'e akkasii rakkoo ittiin rakkoo baata jechuudha. Amma anis ammaan tana sirba jeetiin yaada guddaa qaba. Sirba isarraa sirba gara afuruma shanii tokko keessatti naqadha. Abbaa mati biroo shee immoo daarzananii makiinatti kana fudhadha. Akkam jettan isin mee ati mee kana kanatti haa hangam takka naa kanatti. Amma sirbaafiin hawwii qaba gisee. Waan bareedaadha. Ati ammaan tana qilleensa rabbiitii fi uummata ragaa nurra godhachuuf deemtaa jechuudha. Gaafiin ta'e karaa san deemti. Kanaafuu maaliif jennaan namni tokko beektaa namni dhiiraa kijibuu hin qabu. Dhugaadha. An gama kiyyaan waan waaniin danda'urraa sii gumaachuu bareeda waan gaarii maaliif eega nu dhufteefuu eega nu gaafatteefuu beekumsi kun hin dhumu beektaa hojii rabbiiti. Kanaafuu walitti bakiila ta'uun yookaan immoo walitti qusachuunis gaarii waan hin ta'iniif anis gama kiyyaan waan hin danda'urraa siif hin qooda. Akkasumatti gartee adeeroo Ahmad Ibroosheeti waan danda'urraa siif qooda. Maaliif jennaan yoon amma hangana jee ballama sii seene ragaa na godhattee beektaa. Sanuma diduu kiyya malee si sitti bakiila'uu fedheetii miti yookaan immoo si diduu fedheetii miti. Akkasin naa hubadhu. Abshira. Hayyee jaallan kabajamtoota ilmaan Oromoo qaalii bakka jirtan hundattuu lammallee qaalii isin haa godhu, ulfaadhaa jiraadhaa, jiruun waan gaariidha. Namni laffa'e waa harkatuudha qabaa, namni barbaade harkatuudha qabaa, kadheessu waa bahaa ja'a, kareebu waa qabaa ja'a. Saniifuu inninis ammaan tana jarreen kanarraa waa hambifadha jee nu jala fiigu jira. Nutillee dura fiinnee duruma teenyee eeggannee akkasitti sirboota na gargaartan jiru humaa isaan shariikan isaanillee naa dhufanii hunda ni gargaarraa nuti waa gargaaruuf uumamnee akkasitti bobbaasaa kiyya kana gaa yoo rabbi biraan taate artii guddoodha goonaa, wallisaa guddaadha goonaa. Namni waa hambisee du'aa, nutis artiif boodatti hambisuudha qabnaa. Ijoollee lafa ol kaatu uumnee habaqaallee biraa deemuu qabna hoggaa guyyaan keenya ga'e. Hoggaa dadhabnees ammoo warra nu boodaan abalu faana tajaajilee asiin nagee jiru uumuudha qabna. Saniif haa galatoomuu barbaadee nu dhufuu isaatiif. Isaatummaan tana Umarillee artistii Umarillee anillee asii waliin nu qabee eegaan isin bira dhufe yaadannoo takka takkaaf isinirraa waraabbadhee saniis ammoo sirboota illee isinirraa fudhadhee deema ja'a. Nuti nama waa fudhatu ni feena, nama waa kennus ni feena. Saniifuu yoo rabbi biraan taate ni jabeessina jeetiin fudhadhaa. Warreen ammaan tan nu daawwachaadhaa jirtan hundinuu fuula keenya dura jirtan kan nu agartan akkasumatti isa kanallee nu wajjin jajjabeessaa hanga ilmi namaa nama jajjabeessu ilmi namaa hamilee irraa du'a hamilee kennaa fi akka inni bakka ga'u naa godhaan isiniin jaa ha bakka inni irraa dhufe jiruus ha bakka inni irraa deeme jiruus ha karaa waliin dhuftanis hundi keessanuu haga dandeessan jajjabeessaan wajjin naa fi Umar irratti artii kiyya kan malafaa kan wallisaa kana bobbaasaa kiyya kana jajjabeessinaan isiniin jaa nagaan naa jiraadhaa galatoomin isin jaa ulfaadhu nagayaan dhufte nagayaan gali nagayaan nagayaan dhaqi nagayaan gali dhufanuu tole qayyanu san hayyee nagaan naa jiraadha. Ayyee baay'ee. Hayyee Umar. Ayi daawwattoota kiyya baay'ee.